Hidhii isaa bakka tana dhungatta kun olaal. Bakka qirtsii baate tana jechuudha. Lubbuu kiyya bakka karaa nagaa jettan. Adda isaarra bakka tana dhungatta. Achiin gara kaan lubbuu kiyya bakka. Ciao. Hin turin kaan beektaa miti akkasii malee natti hin tolle. Wallaahi bakka feete dhaqxee dhiirri. Bakka feete dhaqxee micro second takka hin taa'u. Beektaa miti lubbuu kiyya akka natti hin tolle si malee dafii deebi kaayetta. Deem bakka. Deem bakka hin turin jettaa. Lixa ka'ee. Lixaa eega lixeetiin jedhama silkiidhaan gatteettee silkiidhaan messageiidhaan asi roozabaadii fidi, ruuzii fidi, kanallee manaan qabnuu fidi, kanallee manaan qabnuu fidi, kanallee manaan qabnuu fidi jechuu osoo hin taane akka waan saayigaa. Inni kun saayigaa miti yookaan shufeera keetii miti. Abbaa manaa keeti. Yuunoo shufeera? Abbaa manaa keeti. Dhageeffadha, dhageeffadha mee shamarran. Osoma garaan isin gubatu, osoma garaan kun ibidda isin qabatu na dhageeffadha. Inni kun abbaa manaa keeti. Saayigaa miti, shufeera ati mana keessa qaxarattee miti inshaallah. Shufeera ati mana keessa qaxarattee miti. Shunkurtii fidi mee kiiloo tokkitti mana hin jirtu. Amma inni gizeeti shunkurtii fidi jettuun inshaallah ka shunkurtiin hin jirre maal nyaata hojjetti jedheeti gadi ba'ee alarraa hiriyootuma ofii waliin xibsii galchee gala. Ati inshaallah daabboo makan kee kama kaleessa dhooftee waliin maganoofta jechuudha wannoo keessatti. Rakkoo! This is problem, big problem. Wallaahi shamarran ta'e jechuudha. Big problem waan dhiirti himachuu hin dandeenye. Big problem isiniin jedha. Problemii guddaa qabdan. Kana sirreessitanii kaatanii kana tsada gootanii kaatanii gadi yoo bayeetiin jedhe, yaa Rabbi, abbaa manaa kiyya nagahaan naa fidi, nagahaan naa deebisi. Gizee inni dhufee timaatimii biti sin jedheetiin jennaan achii naftee miti ree. Ati maali qofa na qabda? Maal rakkatte ati? Inshaallah garbitti argatte ana ta diqaalaa keetii waliin mana rakkattu. Maa diqaalaa gara biraatti dhalee si fide situ dhaleetti. Ji'a 9 gara baadhattee diqaalaa jettee finna ofiitii moggaafti gari gariin bar. Gari gariin ganameen gari gariin ji'a 9 gara baadhattee jettee dhaltee kaate gaaf kan diqaalaa kee jetti. Kana jechuu osoo hin taane situ dhale. Situ gara biraatii fide moo isa gara biraatii fide yeroo diqaalaa jettu? Look. Dhiirri akkas jedhee si himate, si himate waan ofii. Wallaahi dhugamaa bar. Hin argaa irra caalaa isaanii jechuudha. Abbaan mee dhiira tana anumatu isiniin jedhe. Yeroo inni ala bahee ol deebi'u. Fuula kan kee kan jetteen eeginiti gad diriirsi. Inni si biraa gadi bahe taanaan lafaa ka'iiti dhidhiqadhuuti. Shiiraa mana keessa hojjetadhuuti. Mana keessatti jechuudha, shiiraa loomiidhaa fi sukkaara walitti danfisiiti haa yabbatu eegiiti. Sirritti haa yabbatu eegiiti. Qaama kan kee kan irraa rifeensa kakaasi, kan irraa rifeensa, fuula kan kee kan irraa rifeensa, bakka kan irraa rifeensa, qaama kan kee irraa jechuudha. Miisaajjii godhi qaama kan kee kana sukkaaraa fi loomii xiqqoo irratti cuunfii, zayzeetuunii ni beektan jedhee yaada, zayzeetuunii irratti cuunfiiti qaama kan kee kana gizee inni si biraa gadi bahi miisaajjii godhi. Qaama kan kee kana. Qaama kan kee kana miisaajjii godhi akkanatti. Akkanatti qaama kan kee kana miisaajjii. Sarbaa kan kee kana miisaajjii. Mee jala kana teettee dullatti jettee na arrabsiti. Barumsaa fudhadhu otuma si keessaa ol iyyu, barumsaa hidhii gadi gadi fudhadhu. Ee, gadi fudhadhu otuma si keessaa gadi iyyu. Amma faaxeen teenna rakkoon isii maal? Achi deemti kama hidhi dibatan kana bitti. Achi deemti kama asirra kuulatan kana bitti. Achi deemti kuulima ija keessaa tokko bitti. Achi deemti daakuma akkana godhataniitiin ispoonjiidhaan akkana ofii goggodhan takka bitti. Inshaallah ka gizee inni kissing si godheetiin jedhe hidhii isaa irratti akkasiin ka'u. Ka gizee ati dhungatteetiin jette abbaa mana think godhi waan akkanaa kan. Shame jetti bar. Gaafa abbaan manaa isii gadi dhiise, yaa sheek, abbaan manaa kiyya akkasitti na dhiisee, akkasitti na gatee, akkas na godhee, mee tanaaf maaltu narra jira? Yookaan deemtee dhatte malaanuu malaanuu narratti baafatte masaanuu malaanuu. Habiibti, boo'icha kana maaltu gise? Jaarsi kan kee bakka qabsootitti sirraa hin deenduune. Dirree lolaatti sirraa hin duune. Maaltu kana hunda geesse? Jaarsa keessan, abbaa manaa keessan hanga jirtan akka killeetti xabbasaa nyaadha. Miisaajjii godhaati dhukkee irraa kaasaati. Wallaahi hafuura isaa addaan kutaa nyaadha. Tokkoffaa dhiira qarshiin barsiisina. Kana dura isin hin dhaamne waggaa 3 dura. Waggaa 3 dura. Dhiira qarshii hin barsiisinaa. Dhiiraa fi Arabni takka. Anam biyya Arabaa nama hojjetee ture. Yeroo biyya Arabaa jiru san Arabni jechuudha. Ati hadha kaatee hin dagadhe qabsoo. Waa lama hojjetaa jira bar dhiifama. Qabsoo dagadhe. Wallaahi qabsoo dagadhe. Dhiira qarshii hin barsiisina. Dhiiraa fi Arabni takka. Maaf isiniin jedhe kana? Dhiirri homati gaafa jalqabaa taate saniin sii wajji deema. Homati gaafa jalqabaa taate. Yoo gaafa jalqabaa kan caammaa isaa kaaftee borroshtee itti gootu ta'e, ilaa ati jaartee jilbaan lafa qabattullee dhiirti sanuma sirra eegdi. Ilaa ati jaartee jilbaan lafa qabattullee. Dhageeffadhu. Fakkeenyaaf Arabni jechuudha. Koomentii hin dubbistu. Wayya zamicha dubbisaara bar. Koomentii kan kee kan dubbifne kan yennoo dubbisa. Arabni jechuudha. Yoo ati hadha kan daa'ima qabatteetiin ruuzii affeeltu taate, borullee daa'imuma qabattee akka ruuzii affeeltu feeti Arabni. Mee seef godhi. Otuma haati faaxee tun si jibbisiiftu jechuun fuulli isii kun ija isii keessa laaluun si jibbisiisu gad liqimsi anumas siin jedhe, wallaahi anumas gad liqimsi. Ittuma gadi liqimsi. Nama jibban dhugaan jibban jette Oromoon. Wallaahi nama jibban dhugaan jibban jette. Har'a yoom akkana qajeeltee teetti bada sareetii hin dogongorte bar. Faaxumaa Useen ta jettu. Wallaahi hin dogongorte. Har'a yoom akkanatti teette nama afoo. Hin dogongorte wallaahi. Dogongora keessa jirta. Wallah har'a yoom akkanatti teette bareeddee gisema meeqa gisema ati ilaaltu har'a yoom akkanatti teette. Koomentii nama hin fakkaanne hin barreessina. An kanaaf dhagahuu dhabaa bar. Gise irra caalaa koomentii nama hin fakkaanne barreessitan. Waan na fakkaatu barreessaa amma. Osoo waan na fakkaatu barreessanii qaanfadheeyyu. Alhamdulillah, koomentiin isin barreessitan hundinuyyuu aniif koomentiin isin barreessitan akkana. Kanaaf na dhageeffadha, dubbii mataa keessa nan balleessinaaf. Obboleettiin boyfriendii kiyyaallee jala kana teettee rabbi isinii haa laaffisu jetti. Wallah, rabbiin obboleettii akkanaa isinitti haa qabu wallah. Amma aniif inni yoo wal lollee jenneetiin jenne, wal dhaba kiyyaa akka isaan dandeettu, cinqaa kiyyaa akka isaan dandeettu. Obboleettii akkanaa rabbiin isinitti haa qabu, dhugaa rabbi. Obboleettii akkanaa ta namaaf hubattu, ta namaa qusattu. Rabbiin obboleettii akkanaa isinitti haa qabu, wallaahi billahi. Obboleettii ajaa'ibaa wayii qaba. Obboleettiin boyfriendii kiyyaa, dhugaa rabbi obboleettii ajaa'ibaa wayiiti. Ka achirraa hafe ammoo jechuudha. Maal jechuu barbaade? Dhugaa rabbi assaaba mataa keessa na balleessitan. Haraageessi bararee wayi bararee bararee tulluu banaanna'ee. Kanaaf maal jechuu barbaada? Walumaa galattuu jechuudha. Ofii tolan namaa tolanii jette Oromoon. Ofii tolan namaa tolanii. Kana jechuun yoo ofii kan keetii tolte namaafis tolta. Yoo ofii kan keetiis tolte abbaa manaa keetiifis tolta. Yoo kana hundaafuu hin tolle jechuudha, eenyu tolta? Mee eenyu toluu dandeetta? Ani amma duraan dursee of jaaladha. Gaafa of jaaladhe abbaa manaa kiyya ni jaaladha. Gaafa of jaaladhe sin jedhu jireenya kiyya ni jaaladha. Dura of jaaladha. Gaafa of jaalatan bakka kamiinuu ga'uu dandeetta. Ani amma yeroo baay'ee lubbuu tiyya xabbasee nyaachisee, lubbuu tiyya bayyanatii hojjedhee, lubbuu tiyya nyaachisee ka'eetiin achi booda abbaa manaa kiyya nyaachisa. Ani maan tun? Wallah manni kiyya qulqullaa'ee hadha, yaa rabbii kiyya, wallah tiktookiin kiyya hadha eebba qaba akka. Wallah tiktookiin kiyya guyyaa hadha eebba ajaa'ibaa qaba. Warri oduu isin hin argine koomentii barbarreessitanii dabarfattan irra deebi'aa barreessaa. Warri utuu isin hin argin koomentiin keessan dabarfate waan barreessitan san irra deebi'aa barreessaa. Wallaahi irra deebi'aa barreessaa. Ana yoo ani isiniif ta'uu dhabellee isin naaf taatani. Isin sirrimatti naaf taataniirtan yoo ani isinii ta'uu dhabellee. Kanaafuyyuu irra deebi'a barreessaa. Yaa Rabbii kiyya dhiiruma akkana dhootii yaaddu bicha anarraa qabi malee ana. Wallaahi Rabbiin kee hin danda'aadha hin danda'a. Dhiiruma akka nadhiinitii yaaddu bicha Rabbi narraa haa qabu. Hin jiraa miti yaada dubartii gad deebitee yaaddu. Maarqoos kiyya naaf jiraadhu kabajamaa koo jaalatamaa kan yaada koo fahamu narra. Habiibi kiyya alhamdulillah qaamni kiyya hundi na guutuudha hinaaffaan qabu. Ta nyaadhe hundi naa sifoofti. Ta dhuge hundi naa sifoofti. Hin qabu ani ila. Hin qabu waan kana alhamdulillah. Cinqaa hin qabu. Wanni gan nyaadheef wanni gan dhuge hundi naa sifoofti. Wanni gan liqimse hundi naa sifoofti. Wallahi. Mee kuweeti maan turee miti. Kuweeti maan keessa qaqadhoon meeqatu jira ta waan bakakkaan itti buute fakkaata. Su'uutima keessa meeqatu ruuzii an nyaadhu ima nyaatti bar ka an dhugu san ima dhuddii bar. Waan an nyaadhu san ima nyaatan. An garuu alhamdulillah wanni nyaadhuuf wanni dhugu hundinuyyuu ima naata. Qilleensi kunillee ima naata. Itoophiyaa galaa inuma naata. Kuweetiin dhufa Kaayiroo dhufa inuma naata. Inuma naata jireenyi garuu maaliree waanyoo. Amma asiyyoo karaa kanarra gadi ba'u akka waan Abiyyii Ahmadi gadi ba'e kanan na laalan akkana. Karama kanarra asii gadi baanaan akka waan Abiyyii Ahmadi gadi ba'eetitti. Akka waan mootummaan biyyaa tokko dhufetti. Haadha faaxeeti sila sun. Akkanatti alhamdulillah rabbi daraja tana naa kenne. Meeqatu dhalate isaayyuu kan beekne anadha osoo du'eetiin jedheeti. Lubbuun tiyya akka gootaatiin na faarfamti. Osoo du'eetiyyuu jechuudha dhugaa rabbii. Yaa rabbii kiyya wallahi rabbiin darajaa naa kenne tana isinii haa kennu wallahi. Nama meeqatu iyyuu hin jiraa miti sooftii bishaan bu'e ta'ee kaafe meeqa kamtu jira. Ani amma osoo waan fedhe iyyuu ta'e haadha faaxee. Yuutuubii seentee haadha faaxee jettu na argatta. Googilii seentee haadha faaxee jettu na argatta. Nahimi kiroomii seentee haadha faaxee jettee barreessitu nu argatta. Feesbuukii irra seentee haadha faaxee jettee barreessitu nu argatta. Abiyyi Ma'amad ta'e bar rabbiin daraja tana naa kenne wallaahi Abiyyi Ma'amad ta'e. Abiyyi Ma'amad. Amma nyaatuma kanallee manuma haadha seenaatu yoo dhaqu waan akka ruuzaa waan akka shiroo mokoronii irra ol guddadhe xibsi.